Ilma namaatti hin seenu, jireenya isaa injifachuuf fiiga, ka jiruun dabarteef itti gammada. Namni qurxummii nyaate by the way, dhugaa rabbi. Ammoo namni gaalaan deemu hoolaa fa'a, laa ilaaha illallah Muhammad rasuulallah. Hoolaa fi gaala kana hedduu jala jalan bu'ina. Kana wanni sammuu nama bocalu. Bocalticha si godhee achi si kaaya sammuu. Ok dhiifama oromoo koo na dhiifama. Samuma tana si bocolee bocolticha tokko godhee achi si kaaya atuma teesseetuma waanuma kana haasoyta. Waanuma kana dubbattaa bocoluma kana teessee dubbatta fira. Silaa qegaallee si jaalanne thank you galatoomaa walla. Anis wallahi laazim. Kau jechuun amma jee. Akkam akkam yaa Oromoo. Ee hoolaanis hoolaanis bada hoolaanis baba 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 jaami. Hoolaanis gowwa ee. Hoolaa fi gaaluma jala hin bu'inaa hedduu. Halaala citaa kannaa fi bira ce'a. Wallahi hedduu dhaabbatanii ilaalina. Amma fakkeenyaaf gaalli kana samii eegaami. Atis dhufteetuma akkas taata. Kooppii goota ka sammuu yoo qabaatte sammuu namaa wayii kooppii gooti. Hoolaallee nama yeroo tokko guu qoonqoo dura keessan kennifu teesseen eegin. Qoonqoo yeroo fite ija sana warra kaayati hoolaan ija kana godhaa. Nyaara kana buusee. Hin arku waan duubaatti as deemu hin arku waan duraatti as deemu hin arku ija kana akkama gabbuusee hoolaan. Alaamaa gowwaati isa. Alaamaa donqorummaa. Namni yoo rafes laxxiyyatuma rafaami amma namni rafu waan nyaatu ree ciistee jirtaami ati. Kalaas rafte bakka. Yoo nyaatti ija banatteetuma ijji tee waan jalaalaa. Wallahi gaala kana taati. Allah gaalli kun hogguu deemu. Ija tana cufatee gaalli akka deema laa. Waan isa jala jiru inuma hin arku gaalli. Wanti feete yoo jala jiraatte akkama godhaa gubbaa kuta kuno kabal kabal kabal. Namni tokko tokko faana akkasuma ee nama hedduun argee nama akkas jiru tiktok irratti. Kanaaf aboo bilxii ta'a wallahi. Bilxii bakka ani jira mi smaartii ta'a smaartii nama. Qurxummii nyaachuu guddisa laa torban keessaa guyyaa lamallee taatu. Silaa biyya hambaa jirtanii mi qurxummiin hin dhabamtu. Sammuu kana isinii qaraqqara inni qulqulleessee. Dhabdee dhabde qaxaasaa keessaa sanillee nyaattu rakkoo hin qabu. Ayyee walii galla immoo bakka dhiisee jira. Your queen. Yes, thank you so much. Barbaadeetiin dhaqee bakka isin jirtu. Way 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 har'amoo. I just repeated what you said. Hello, Hi. assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aha, so Somali matihid? Waryaahe. Ha, wahabi ya caawi ya caawi. Ninkan magaranaysaa Sit. wax weeyaan waa waa Calm down. Rifeensi keenya asli fooxaa wajjin nurraa godaane beektaa rifeensi moota fooxaan yeroo itti hidhanne rifeensa fuutee osoo deemtuun osoo deemtuun rifeensi guyyaa hunda osoo booyuu ani mana hidhaa wanni hin taa'uuf hin jirtu warra rifeensa banaa deemu warra halkan guyyaa mirga kiyya eegu bira ittiin deema jee nu biraa deeme beektaa dhalaa muslimaa hunda. Kanaaf isaan rifeensi kan kee akkamitti hanga asitti ol siqee maaliif hin qabaanne jedhanii lolan. Ani rifeensa narraa fi deeme isaa hin fida. Rifeensi mana hidhaa didee deeme. Ani isaa hin fidaan. Isaa hin fida. Sijjamma dhiirti Oromoo Duubaan bu'e. eh? Rifeensi duubaan bu'e. Asii jaa'e asiin gurra kana biraan akkana as dhufanii asii jaanii deeman. Rabbi siyaasa barsiisu bareedduu ta'e. No, bagana irraa deeme. Ayyee. An bagana irraa deeme. Maaliif jetta, maaliif jette ji? Umma ijoolleen keenya, amma ijoolleen dhiiraa rifeensa yoo achi gubbaa ol banee rifeensaa hunda qaban oli. Achi gahuu hunda qaban isaan. Osoo achi keenya karaa deebi'an. Morma kana jalaa gahuu hunda qaban. Maaliif waan namni ergisaa bira kaayyatee seeyaansii galee. Dhuga. Osoo gubbatti ol hin baane makiinaan isaanii gaasa fittee achumaa dachaan bakkuma gaasni itti dhaame. Kanaaf rifeensa irraa irraa dubbatan. Wanni isaan hin dadhabsiisne guutuudha. Yaa, rifeensa yoo barbaachisaa ta'ellee dhaabachuun hin danda'ama. Sammuu gaarii qabda, maal goota, rifeensi homaa faayidaa qabu. Amma rifeensa kana afaanumaa baree dubbatan malee. Rifeensa kana bira gahuu waan keenyatti fakkaatu malee akka keessa beektoonni natti himanitti anu. Ati takkaa jette, ati bakka rifeensi jiru sun takka dhaquu yaalte. Rifeensa ka gubbaarraa yaalle, ka jalaa yaala, gidee tokko tokko harkaan faa qabadhee laala. Kun osoo adeema jiru qaba goora. Yaa Akka kanaaf. Uummanni kun walleessan se'anii se'an rifeensa kiyya kun oonan maranii Facebook kana gubbaan na fiigaa jiran. An kada kanaa kan laala malee ka gubbaa kana yoo jiraatellee jiraachuu baatellee wanti waliin nu fidu hin jiru ka. Yaa doktora, kanaafi wallahi bilaa Telegram sirra mokoreetiin ture reefu Telegram kee cufaan akkan hin jeen doktora Asli jira. Eega doktora Asliin isa kan nama yaalu isaan isinif fidan jee, wallahi billahi kunoo doktorri laal ogummaa dhugaa himee jira laal, wallahi galatoome Asli. Yaa, thank you. Dhageessanii amma? Ka haadha faaxee tokkollee irraa dhumee bar. Kunoo kiyyaayyuun irraa dhumee jira jirti. Isiin wallahi fooxaa kana nurraa fide. Mee koseen haadha Faaxuma isii jirta homee haadha mee. Eda wal agarree isiin ka jalaatu waa takka hin qabdu, harkaan qaqqabadhee humuu irra hin jiran malaa xofte wanna hono. Eda qaqqabadhee. Allah Allah, sanfaan rakkoo qajalaa sanfaa hiriiraan ba'a uummata ni gargaara. Sanarratti anillee ni morma. Kan isaan barbaadan sanuma. Malee ka gubbaa Irra hin jiru. fagoo jiru loluun seera ala. Yaa. Ana faate. Good morning. Wallahi. Eenyu rifeensa hin qabne qoyi? Yaa intal haali. Ati hoo? Kakadhu, haati faatee rifeensa hin qabdu jedhi. Ammaan tana gad harkisee Jalaa. baasee. Warri iskireensuutii qophaayaa. Nuti gadi harkisee rabbisa. Qabdu kan jalaa. Kajalaa maal godha qaraani? Moonyiidhaani. Maal godha kajalaa? Nama barate bar. Ah, yeroo qabbanaa kana xiqqollee taatu deemuun barbaachisaa, gisee ofirraa haadanii ittiin Ati guyyaa qoyi. 2 3 ture. Billaan kana seetamu hindii na seeta ka rifeensa jala obba jalaa baddadee deemuuf anna biibiyan maal taate, nama barate bar, nama takka lama sadi jedhee kutaa 12 baratee ittiin yuunivarsiitii eebbifamee biyyaa bahe. Haa nyaannu. Bilaafiya yaa Aslii koo. Ani laala, waniin an jechuu barbaadu, yaa saba kan koo. Ani rifeensuma gubbaa kana waan na duulaniif qofa naa gaafadhaa uummata kana laalan Asli. Mee isaan rifeensa gubbaarraa maal barbaadan? Ani uummanni kun family kiyya jeetiin isaan dura dhufee akkuma ammaa kana makeup godhachaa ture. Akka Abiibti, Oromoon familydha, jinnii wala sana wala sani beekte. Oromoon maaliif beekte? Oromoon waa'ee family, waa'ee jinniidha. Habiibi, sa'aatii kun kaayiroo tana keessa badeetiin jaarsi arrii buleedha. Kataabiyaan isaa meeshaan isaa hundi irra laafee jedhe, ilmoo waggaa 4 gudeedaaru keessa jirraa bar. Zabana san keessa jirraa kaayiroo keessa. La ilaha illa Muhammad Rasulullah. Wallaan kaayiroo keessaa baduuf deema, gara badeenillee badu, kaayiroo keessaa baduu gahe. Ani wallaa billaa. Atuyyuu nama si gudeedu dhabdeete halkan guutuu kophaa kee rafaa bulta, maaltu nama dhiironni kaayiroo kabajaa qabna. Dhiironni kaayiroo kabajaa qabdani. Ka kabajaa qabdan maaliif miskiina san gudeeddani? Laa Ta ofirraa achi qabdee hin dandeenye san. Hin dhufuu natti ka akkasitti jabaa sun, jabaan sun maan dhufin. Wallaahi Waan edasi gudeedaan bulle. Girgidda irkisee isa laala maa dhufuu dhabe. Haadha baatee kabartoo. Mee amma ati asliin asliin nan goone jedhi kakadhu. Baasaan kun naasifa.